Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii, kabajamoo, jaalatamoo, bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, rahmanni Rabbii, jaalalti Rabbii isinirratti haa jiraatu jecha, arraan tana intaloo xaaharaa, intaloo irra caaltuu namaa, irra caaltuu dubartii ta Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa duniyaa tana keessatti samii torbanii ol salaam je'een salaamtaa ergeef. Jaalalloo ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, intaloo coollee coollee ta sammuu qabdu, ta gartee rasuula Rabbii sabachiiste, tan dubartii hundaaf fakkeenya taatu, dubartii hundaaf fakkeenya taatuun irraa si himuu deema. Share godhi, insha Allah Rabbiin isin haa laaffisu. Share godha warri as keessa jirtan. Sagalee tanillee yoonii fi dhageessan takka takka naa barreessa. Takka takka naa barreessa. Baarakallahu fiikum. Warri as keessa jirtan hundinuu daddabarsaa, Rabbiin isin haa laaffisu. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Seenaa warra as keessa jirtan hundi keessan seenaa, insha Allah share olii godhaa, obboleeyyan keessaniif illee gartee hiraa, share olii godhaa. Arraan tana Khadiijaa bintu Khuwaylid irraa hin isinii hima. Irra caaltuu namaa, irra caaltuu dubartii isinii hima jechuudha. Warra as keessa jirtan hundi share godhaa. Baarakallahu fiikum. Rabbiin yaada muraada keessan isinii haa guutu. Marhaba. Akkam jirtan obboleeyyan kiyya? Nagaya, fayyaadha, jajjaba. Baarakallahu fiikum. Rabbiin yaada muraada keessan isinii haa guutu. Rabbiin hamturraa isin haa tiisu. Irra hedduun keessan mana jirtanii, insha Allah hamturraa Rabbiin isin haa tiisu. Arraan tana seenaa nama guddaa, seenaa intaloo Rabbi sodaattu, seenaa nama aylii qabu, seenaa nama seenaa bareedaa dabarsee, seenaa dubartii irra caaltuu dubartii, seenaa giiftii warra jannataa, dubartii hundaaf tan taate, seenaa jaalatamtuu, jaalatamtuu jaartii jaalatamtuu irra caalaa namaa biratti, seenaa intaloo Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii torbanii ol salaamtaa ergeef, seenaa Khadiijaa bintu Khuwaylid isirraa hin si hima jechuu. Yaa nama Rabbiin qalbii keessaa kanneef, yaa nama gartee ija gubbaa kanneef, seenaa nama seenaa gartee haadha teenya Khadiijaa bintu Khuwaylid eessarraa hin si eegala? Seenaan isii cuftinuu seenaa bareedaa, seenaa haalaan mi'aawu, seenaa dubartii hundaaf fakkeenya taatu, seenaa gama jaartummaatiif jaartii gaarii, jaartii saaliha tahuudhaaf. Isii fakkeenya laallatan, seenaa gama ibaadaatiin, gama dubartii ibaadaan gartee dubartii gootuun fakkeenya laallatan, seenaa jaarsa cinaa dhaabbachuu, jaarsa gartee sabachiisuu, jaarsa haqarratti gartee haqarratti isa qabuu, haqarratti isa sabachiisuu tan fakkeenya taatu Khadiijaa bintu Khuwaylid. Khadiijaan radiyallahu anhaa akkuma gartee dubartii Qurayshii biroo Makka keessatti dhalattee guddattee jechuu. Khuwaylid Khadiijaan jechuu bintu Khuwaylid haadhaa fi abbaa sirraa eega gartee duniyaa tana dhuftee booda zamana jaahilummaa keessatti illee intaloo Ka'baadhaan xawaafuudhaan haalaan beekamtu, dubartii Qureeshii keessaa Ka'baa tana gartee xawaafuudhaan haalaan beekamtu, intaloo ciffaa qabdu, intaloo haraam hin dalayne, intaloo ta makaarimul akhlaaq, haalli isii haalaan bareedaa, yoo bareedinaati bareedina Qureeshii keessaa fakkeenya taatu, yoonii fi gartee yoonii fi maatiitii maatii gartee guddaa, yoonii fi gosummaatii gostisii Qureeshii, yoonii fi gartee haala gaariitii intaloo haala gaarii qabdu tan fakkeenya taatu, osoonii fi islaamummaa keessatti illee hin seenin jechuudha. Khadiijaa bintu Khuwaylid Axaahira ja'aniin, isii gartee xaaharfamtuu, xaahara gartu, qulqulluu, takkaa haraam dalaydee hin beeyne, naamusa isiitii fi akhlaaqni isii akkuma keessisii bareedatti gubbaan isiitilleen bareedaadha ja'an duuba. Khadiijaan haadhaa fi abbaa gartee waliin isii guddattee, gaafa gartee umrii amata 15 geessee akka dubartiin Qureeshii biroo heerumtutti nama tokko heerumte jechuudha. Namni isiin heerumtees Abaa Haalaa je'aniin. Abaa Haalaa kana isii amata 15, isii xiqqoo, isii daa'imaa amata 15, isii amata 15 heerumteetii bultii gartee isii qabattee jechuu. Bultii keessa osoo jirtuu, osoo bultii gartee bareedaa jirtuu, Abaa Haalaa wajjiin jiruunis numa deemtii, guyyaanis numa deema, jaartii gaarii taatee osoo Abaa Haalaa wajjii jiraattu Abaa Haalaan irraa du'e jechuu. Hoggaanii fi Abaa Haalaan irraa du'e hin turree, eega gartee azaayee ba'atte booda haateetii nama biroo heerumte jechuu. Jaarsisii kalammadaa Atiiq bin Caabid bin Abdillaah Almaqzuumii ja'aniin jaarsa lammadaa heerumte. Khadiijaan hoggaanii fi jaarsa lammadaa heerumte ilmoo takka gartee dhalteef jechuudha duuba. فتزوجت يعني وأنجبت، ولكن هذا الزواج لم يدم طويلا. Ilmoo takka deessee fi Atiiqees jaarsi lammadaatiis duraa du'e. Ilmoon san ilmoo dhiiraa Haalaa jettee baasteef. Ilmoo gartee Haalaa jettee baasteef jechuu. Garuu san booda hin heerumne. Khadiijaan gama naggadaatti seente jechuu. Osoo naggadduu innaawaa jabinasii Qureeshii keessatti dubartii keessaa tan haalaan beekamtu, gama naggadaatiin naggada godhuudhaan, naggada kana akki gootu isiin dhiirti Qureeshii hundinuu hoggaanii fi gartee gabroottan isaaniitii fi isaanis naggada keessatti hirmaatan, isiin kaateetii nama kireeffatti jechuu. Mindaa kafaltee fi nama dalaysiifattee, meeshaa Yaman jirtu Makka fiddee, ha Makka jirtu Shaam geessitee, ha Shaam jirtu Makka fiddee, ha Makka jiru Yaman geessitee akkasi gurguraa turte jechuu. Dhiirran gartee isiin kireeffattu yookaan dalaysiifattu mindaa kafaluu turteef. Duuba isiin jaarsa lammadaa kana hoggaanii fi gartee irraa du'e booda ilmoo isii Haala guddisuu seente. Jaarsa gartee osoonii fi Hin fuudhin. Jaarsi lammadaa gaafa irraa du'ee isiin amata 25 turte. Obboleeyyan kiyya, laalladhu, amata 25 jaarsi lammadaa hoggaaniif irraa du'ee akka waan gartee amma booda jaarsi gartee nan barbaachisu, amma booda ilmoo tiyyaan guddifadha jettuuti, amma booda haalaa kiyyaan guddifadha jettuuti. Ilmoo isii guddifattee, qabeenya qabeenyaan dhiirti gartee adda addaa, dhiirtii gartee ta horii qabdu, ta aangoo qabdu Qureeshii keessatti dhufteeti isii tana kadhachuu seente jechuu. Hoggaanii fi isii tana kadhatan, isiin garuu ni diddi. Maaliif diddi beeytaa? Isiin wanni didduuf gaaf tokko ilma adeerasii Waraqaa binu Nawfal ja'aniin. Waraqaa binu Nawfaliin kuni nama gartee kiristiyaanaa ture. Kitaabban adda addaa, kitaabban dur, nama kitaabban dur gartee muxaaluu keessatti zamana dheeraa dabarsee jechuu. Nabiyyiin zamana boodaa dhufu, nabiyyiin zamana boodaa gartee bahuu deemu dhihaatee jira, zamanni isaa dhihaatee jiraati, nabiyyii tokko baha je'eeti Khadiijaaf himaa ture jechuu. Duba Khadiijaan kaateeti gaaf tokko abjuudhaan manaamaa agarte jechuu, akka namni gartee guyyaa dhiifatee galgala hirriiba rafutti isiinis guyyaan isiif dhiheeti osoo hirriiba jirtuuti manaaman abjuudhaan jechuudha. Aduun tun, adummaan guddoon isin gartan tun mana isii keessatti jige. Mana isii keessatti aduun seeneeti manaama kana, abjuu kana hoggaanii fi gartee, dhiiroo, maali manaamni kun, abjuun kun maali? Adummaan guddoon, aduun ilmi namaa keessa dhaabbachuu hin dandeenye, aduu addunyaa tana ibsu tun, aduu gartee ifnannisii bahaa fi dhiha waliin gahe tun maaluma dhiiroo jetteeti kaateeti Waraqaa bira dhufteeti himteefi jechuu. Yaa Waraqaa, yaa ilma adeera kiyyaa, kunootii abjuudhaaniin waan kana arkee jetteen. Aduu guddoo tanaatu mana kiyya keessatti jigee argeeti, dhiiroo maalii, mee naaf hiiki jetteen. Hoggaa kana inninis maal je'een? Yoonii fi manaamni kee ka dhugaa tahu tahe sifaa gartee, yoo ka dhugaa tahu tahe jetteen je'een, khayriin guddoon takka yookaa nabiyyiin gartee booda nabiyyiin booda bahu mana kee keessatti, mana kee keessarraa mana kee seenuu hin ooluu, khayriin guddoon ka nabiyyiin zamana boodaa bahuu deemu mana kee keessa hin ooluu je'eetuma itti hime jechuu. Isiinis garuu waan ajaa'iba isinitti tahu, nabiyyii gartee mee sifaanaa godhi, nabiyyii maayyiirra zamana boodaa dhufu, ka zamana maayyiirra, zamana maayyii keessatti nabiyyii bahu mee sifaanaa godhi jechaa turteen. Garuu Waraqaan sifaan isaa nama amanamaa, nama hin gartee hin kijibne, ka gartee ceekuu isaarraa ka akkana qabu, ka akkas qabu je'eeti waan kitaaba dur keessatti argaa ture itti himaa ture. Khadiijaan dubbii tana qabatte. Dubbii gartee Waraqaan ilmi adeeraa jechuudha sifaa gartee akkanatti sifaa godhuuf tana qabatteeti, dhiiroo maaluma dubbiin tun jetteeti. Waggaa dhiirran adda addaa dhufanii isii kadhachuuf dhufan, isii tana fuudhuu dhufan, warreen gartee yoo qabeenyaatii qabeenya qaban, yoo bifaatii bifa qaban, yoo aangootii aangoo qaban Khadiijaa dhufaniiti. Khadiijaa bareedduu, Khadiijaa xaaharaa, Khadiijaa ta Rabbi sodaattu, Khadiijaa haalli isii bareedaa, Khadiijaa kabajaa qabdu, Khadiijaa ulfina qabdu hoggaanii fi isii bira dhufan, isiin sifaa gartee sifaa nabiyyicha Waraqaarraa dhageessaa turte ni gaafattiin jechuu. Haala isaanii, amala isaanii, sifaa isaanii, waan adda addaa, waan jaalatan, waan jibban, waan adda addaa gaafatti jechuu. Sifaa isiin barbaaddu san yoonii fi namni san qabaachuu baate hin qeebaltu, ni diddi, ni deebistiin. Haala kanaan Khadiijaan turtee jechuudha. Duuba osuma akkas jettuuti gaaf tokko Khadiijaan dubartoota Qureeshii wajji Ka'abaa jala taa'aa turte. Ka'abaa jala, Ka'abaa biratti jechuudha. Amatarraa guyyaa iidaa ja'aniiti, guyyaa dubartiiti ja'anii, guyyaa dubartii iidaa ja'aniiti walitti qabamaa turan. Gurbaan Yahudaa tokko dhufeeti. Yaa jaarroolee Quraysh, yaa dubartii Qurayshii je'een. Yaa dubartii Qurayshii, zamana boodaa keessatti nama tokkootu gartee bahuu, nabiyyii maayyii tokko bahuu deemaatii, nabiyyiin san yooni fi gartee isin keessaa kabahu tahe dafaatii firaasha isaa tahaaf je'e. Hoggaa gurbaa Yahudaa kun akkana je'e, ka'aniitii gariin arrabsitee, gariin fudhanii cirrachatti darbanii, gariin gartee bakka jirurraa arihan jechuu, itti koflaa, itti qishnaa godhaa gurbaa Yahudaa san. Garuu Khadiijaan dubbii tana onneesii keessa qabatte. Dubbii walirra dhudhufteef, dubbiin reefuu san aduu guddootu abjuudhaan, manaaman jechuudha, mana sii keessatti seene. Deebi'iitii waraqaanis sifaa nabiyyii boodaa zamana gartee bahuu dhihaatu, nabiyyiin maayyii zamana gartee boodaa kabahuu dhihaatu hedduu dhihaatee jira zamanni isaa je'eeti, yeroo hedduu waa'ee nabiyyicha kanaa ka isiif himu san gurra keessaa qabdi, onneesii keessa jira. Sadaffaa irrattis gurbaan Yahudaa kun zamanni nabiyyii maayyii bahuu deemu kun dhihaatee jiraati, isin keessaa namni isa dhaqqabu firaasha tahaaf je'a. Dubbiin tun dhiiroo akkami? Dhiiroo maaluma? Dhiiroo nabiyyichi san na keessa mana kiyya seenaa jetteeti, nama gartee adda addaa hoggaanii fi dhufu, sifaa dhiirtii adda addaa hoggaanii fi isii kana gaafattu, fuudhaaf gaafatan, sifaa gaafachaa turte. Wanni fi heeruma diddeef saniifi jechuu. Laalladhu, isii amata 15 heerumte, isii ama 25 jaarsan qabdu. Laa ilaaha illallah. Khadiijaa Xaahara, Khadiijaa jaalalloo ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaam, tan onnee isaa keessa jirtu, tan hoggayyuu yaadatu, tan hoggayyuu Khadiijaa, Khadiijaa, Khadiijaa jedhu, Khadiijaa hoggayyuu nabiyyiin Rabbii halkanii guyyaa yaadatu, Khadiijaa masaanuu isii biratti illee hoggayyuu dubbatu, Khadiijaa saahibban isii eega isiin duutee boodallee saahibban isii hoggaanii fi isaan arku hadiyyaa foon qalee ergaa tureef, jaalala inni gartee jaalaturraa jechuu. Duba Khadiijaan maal gootee haateetii? Hoggaa kana Khadiijaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam ni beeyti. Nama gartee dhugaa dubbatu, amaanaa jabeessu, haala amalli isaa haalaan bareedaa, ka ilma namaa kanaa wajji hundaan wal tahu, ka gartee xiqqaa guddaan wal tahu, xiqqaan isa kabaju, dubartiin isa kabajju, dhiirti isa kabaju, manguddoon isa kabaju, nama takkaa kijibee hin beeyne, nama takkaa sanamaaf xaa'ootaaf gaggodhatee hin beeyne, nama takkaa gartee amaanaan isa biratti amaanaa bira kaayyatan, nama gartee amanan, nama gartee mazluumni mazluumaaf yookaan nama miidhameef dhaabbatu, nama gartee keessummaa keessummeessu, nama haalaan jaalatu, nama hoggayyuu seeqaa, hoggayyuu gartee nama hin dallanne, nama hijaa namarraa hin baafanne, nama gartee akka waan fedhan ja'aniinis waan fedhan godhaniis gartee hijaa namarraa hin baafanne, nama hin arrabsine, afaan isaa keessaa waan gaarii malee waan hamtuun hin baane, Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Abii wa ummii mi'a marra yaa Rasuulallah. Nabiyyicha akkanaa kana ni beeyti. Garuu nabiyyichinis alayhi salaatu wassalaam nabiyyi tahuusaa hin beeku. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam hin beeku yeroo kana nabiyyi tahuusaa. Garuu haalli isaa haala gartee Khadiijaan barbaaddu san, haalli isaa haala gartee waraqaan itti himaa ture haala akkanaa qaba. Isaas ni agarti. Adeerri isaa Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam adeera isaatutu guddiseen ni beeytan. Yaa ilma adeera kiyyaa, jiruunis hunootii, jiruunis nutti dhiphattee, waan nyaannulleen hin jiru, jiruun nutti jajjabaattee jirtiiti. Mee Khadiijaan, naggaadeen Khadiijaa hara Shaam kana achi deemuu deemtiiti. Dhiiroo silaanii fi Khadiijaa tana bira dheeyxee. Dalagaa gaafatteeni dalagaa takka sii kannitee, waan saniin silaanii fi masruufa gartee manaa silaa nuu goote je'een jechuu. Dubbii tana dhageesse Khadiijaan. Dubbii tana dhageenyaan duuba akka adeerri isaa Nabi Muhammadiin akkana je'een alayhi salaatu wassalaam. Dubbii kana dhageenyaan akkasitti itti ergite jechuu Abii Xaalib biratti. Yaa Abii Xaalib, ilma adeera, ilma gartee warra ijoollee Banii Haashim, ijoolleen Banii Haashim dalagaa adda addaatiin busydha. Akka Hamzaa kun dalagaa gartee waa allooluu fi waa gartee bineensa allooluu fi waan adda addaatiin busydha. Abbaasiis akkasumatti waan birootti heewasamaadha. Duba khalafa jiru Muhammadi alayhi salaatu wassalaam. Muhammad akkanaa dalaguu, dalagaa akkanaa dalagu, mindaa garteeniin kafalaa fi jette jechuu. San dura isiin Muhammad alayhi salaatu wassalaam nama dhugaa dubbatu, nama hin kijibne, nama amaanaa jabeessu, nama hawaasa keessatti Muhammadul Amiin, Muhammad amanamaa ja'amee beekama. Duba nama akkanaa kana yoo hin daleessiifanne eenyu haa daleessiifattu? Nama akkanaa kana yoo hin amanne eenyu haa amantu? Nama akkanaa kana yoo hin jaalanne eenyu haa jaalattu? Eenyu ka isarra caalu kan jaalatamu gartee haqa godhatu, kan jaalatamu gartee qabu eenyu eega Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Namni tokkollee hin jiru jechuu. Yoggaa kana hayyeen siifin dalaga je'een, dalagaa siifin dalagaa je'een. Duuba ka'aniiti gabra tokko qabaachuu turte, gabra gartee maqaansaa Meeysaraa je'aniin. Meeysaraa kanaa wajji ka'aniiti deeman. Naggada gartee Khadiijaa tana fuudheeti kara gartee Shaam kana deemee, kara Shaam hoggaanifi deemee, Meeysaraan karaarratti waan tokko arge. Gurbaa amma dura takkaa gabbahee hin beeyne, gurbaa raahibee ja'anii warra gartee Rabbi gabbaru, warra ahlul kitaab kana, kara Shaam biyya gartee Bosraa ja'amtu, Shaam tana magaalaa achitti osoo deemu jiranii, naggada gartee fudhanii osoo deemu jiranii, nabiyyichi sallallahu alaihi wasallam muka tokko jala taa'e. Oggaa muka tokko jala taa'e duuba namtichi fagoorraa arge. Gurbaan raahibee kun fagoorraa argeeti itti dhaqe. Oggaatti dhaqee Meeysaraa arge jechuu. Meeysaraa yaameen, "من هذا الذي نزل يعني تحت هذا الشجرة?" jeen. Eenyu kan gartee muka san jala taa'u jiru je'een. Meeysaraan maal je'een? "رجل من قريش من أهل الحرم." Gurbaa Quraysh irraahi, gurbaa gartee haramarraahi jennaani. Gurbaan raahibee, namtichi Rabbi gabbaru sun maal je'een? Mukattii tana jalatti namni tokko kataa'u hin jiru إلا النبي je'een. Nabiyyi malee namni taa'u hin jiru je'een. Hoggaa kana deebi'eeti maal je'een? Nabiyyichi ijjisaa maal fakkaati je'een. Ija isaa keessatti gartee diiminni ni jira jennaani, eeyyeen ni jira je'een. Duuba namtichi rifateeti "هو هو" akkana je'e jechuu. أي هو هو jechuu, isa je'e, isa. "وهو آخر الأنبياء." Isa gartee maayii nabiyyi kan gartee ergamu isa je'e. Rabbii beeksiseen. Waggaa kana "ويا ليتني" yaa sheenaatoo jedhe, yaa sheenaatoo osoon ifin hoggaanii fi gartee inni bahu, inni nabiyyee tahee ergamaa tahee duniyaa tanatti bahu, osoon ifin isa dhaqqabee, osoon ifin isa gargaare jedhe jechuu. Hoggaa kana Meeysaraan dubbii tana gurrumatti qabate. Hay, idaanuu namaan ani wajji deemu nama akkanaatii takka qalbii isaa keessa qabate jechuu. Hin dubbannee, ni callise. Hoggaa kana magaalaa Busraa san dhaqan. Hoggaanii fi magaalaa Busraa san dhaqan booda meeshaa odoo gurguru jiru, osoo bitu jiru, gurbaa tokko wajji Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam wal dhabe jechuu. Hoggaanii fi namtichi wal dhabeeni duuba gurbaan "فقال الرجل" Ahlifu billaati wal uzzaa je. Laataa fi uzzaaniin kakadha. Laataa fi uzzaan tun xaa'ote yookaa sanama Qureeshiin gabbartu. Laataa fi uzzaaniin kakadha jennaan, Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, maa halaftu bihimaa qaxxa, takkaa Laataa fi uzzaadhaan xaa'otaan gabbare xaa'otaan kakadhee hin beeku. Wa innii la amurru fa'aridu anhumaa jeen. Hoggaan ifin isaan bira dabreehu fuula kiyya garagalcheetiin duyda kiyya isaanii kannee deema, xaa'ota saniif malee takkaa kakadhee hin beeku jennaani, gurbaan dubbii tan dhagaheeti Meeysaratti achi siqeeti gurratti hasaase jechuu. Meeysaraadhaan achi baafateeti, yaa Meeysarah je'een, haadhaa nabiyyun, kun gurbaan kun nabiyyiidha. Kan gartee ahbaarrii warri ahlil kitaab sheekootiin kan kitaaba isaanii keessatti mallattoo nu godhaa turan kunoo, nabiyyiin mallattoo nuti nu godhaa turan kunoo kana je'e jechuu. Hoggaa kana maal je'e? Mallattoo nu godhaa turan kana je'een. فوعى ذلك الميس يعني ذلك ميسرة، ميسران qalbii isaa keessa qabatee dubbii tana eegasii ka'aniiti gaddeebi'an jechuu. Hoggaanii fi gaddeebi'an, nabiyyiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam yeroo dachii owwituu, dachii gartee barahaa tana keessatti gaaddisni hin jirre, osoonii fi shimbirroon gartee barartee lafatti buutu, oowwaa fi aduurraa jechuudha, dheebuu fi barahaarraa bineensi tokko hin jiru, gaaddisni hin jiru, duumessi hin jiru, dachii gaarri hin jirre, barahaa deezartii tana keessatti malaa'ikaan isaaf gaaddiseessiti jechuudha. Nabiyyi Rabbiitiif isaaf gaaddiseessitu tana arka Meeysaraan. Nabiyyi Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaala gubbaa taa'eeti deema duuba. Yaa Allah. وكان الله عز وجل قد ألقى على رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني المحبة من ميسرة. ميسران akka waan gabra isatti beeki, gabra Khadiijaati, akka waan gabra Nabi Muhammaditti haalaan jaalate. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam osoo rasuula Rabbii ijaan si garsiise, Rabbiin si haa garsiisu, guyyaa qiyaamaa fuula Rabbii gaafa gartee namayyuu fuula Rabbii deeme ijaan nu haa garsiisu. Rasuula Rabbii namni ijaan arge jaalatu malee hin taane beeke. Hundi namaatu ni jaalata, hundi namaa ni jaalata, haala isaa bareedaa, fuula isaa bareedaa. Yaa Allah, hoggaa kana duuba ka'eetii bitanii gurguranii hoggaanii fi gaddeebi'an, Khadijaan dubartii wajji Makka keessatti taa'aa turan. Meeshaa bitanii gurguranii, meeshaa duraan gartee Khadijaan tirfii amma dura agartee hin beeyne, tirfii dhageessee hin beeyne, rasuuli Rabbii barakaa isaatiin tirfaawee, tirfaawee, tirfaawee jechuu. Duba Khadijaan, yaa Maysara, dubbii ajaa'ibaatiin argee, gurbaan kun waan addaa qaba je'eeti, waan kararratti arge, waan namtichi gartee je'een, gurbaan raahibeen namtichi Rabbi gabbaru je'een, waan gartee gurbaan hoggaanii fi kakatu Laataa fi Uzzattiin kakadhu je'eenii fi deebi'iiti malaa'ikaan isaaf gaaddiseessuu san hunda itti hime jechuu. Khadiijaan qalbii sii keessatti waa seene, waaniin barbaadaa ture edaanuu argadheetiin jiraa, takka edaanuu waan gartee eeggachaa ture sanii fi yeroo kana beeki. Khadiijaan amata 40 guutu jirtii beeke. Akka waan gartee waan hin barbaadaa ture amata 25 irraa hamma amata 40tti, amata 15 heeruma malee teesse Khadiijaan. Hoggaa kana qalbii isii keessa seene, jaalalti nabii Rabbii qalbii isii keessa seene. Ahaa, waraqaan wanni itti himaa baha bahe jechuudha, sifaa nabiyyicha zamana boodaa bahu. Gurbaa Yahudaa waan je'een kana cufaa qalbii isii keessa jira, yaadannoo qabdi. Deebi'iitii abjuu manaa man agarte, aduun guddoon mana sii keessa seene sun yaadannoo qabdi, hin irraanfatin. Dhiira meeqa deebiste? Warra abbaa horii, abbaa qabeenyaa, abbaa aangoo, abbaa gosaa, abbaa gartee adda addaa, warreen silaa isii fuudhuu, isii gartee jiruu bareedaa jiraachisuu danda'u deebisaa turte. Maaliif dhiiroo? Yoo qabeenyaati qabeenya ni qabdi. Yoo bareedinaati bareedina ni qabdi. Silaa nama akkasii barbaaddi. Walaakin nama gartee alaamaa qabu, nama waan barbaadu san hammaan argadhuu je'ee obsaan taa'aa ture. Saniif akkasitti amata 15 guutuu heeruma malee taa'aa turte jechuu. Maal gootee boodeerra? Saahiba tokko qabaachaa turte, saahiba sii Nufeeysaa, Nafiisaas ni ja'anii, Nufeeysaas ni ja'anii, Nafiisaa yookaan Nufeeysaa bintu Munabbih ja'aniiti. Isiin tuni obboleettii Ya'laati. Geelee yookaan saahiba Khadiijaa turte. Nabi Muhammad isaa gaalarra gaala gubbaa taa'ee Makka ol seenu jiru dubartii waliin taa'aa turte. Malaa'ikaan gubbaa gartee gaaddisa yeroo aduu yeroonii fi gartee duumeessi takka hin jirre, duumeessi gartee haga lilmee takkallee kan jirre jechuudha. Duumeessi isaaf gaaddiseessee, gaaddisa isaaf gaaddiseesse agarte jechuu. Nafiisaan hoggaa fagoorraa agarte, dubartii Qurayshii wajji tattaa'aa turte Makka keessatti, laalaa Muhammad jetteeti qubatti laaltee garsiisaa turte jechuu. Kana deemtee Khadiijaaf himte. Nabiyyiin Rabbii tirfaawee jiraa beeke. Hoggaa kana Rasuulli Khadiijaan jaalaltii isaa isa keessa seente. Hin turre, haateetii isa gartee heerumuu feete. Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam heerumuu feete, isiin amata 40 beek. Rasuulli Rabbii amata 25 yeroo san guute, ilma dardaraa, ilma xiqqaa, ilma gartee jabaa. Khadiijaanis intala bareedduu, intala seenaan isii bareedaa, seenaan isii keessaa fi seenaan isii gartee guutuma guututti bareedaa, amalli isii keessaa fi gubbaanis bareedaa, bifti isii keessaa fi gubbaanis bareedaa, haala amala qabdu, naamusa qabdu, intala sharafa qabdu, intala xaahara, intala garteen hawaasa isii keessatti axaahiraatiin beekamtu jechuu, qulqullooytu ja'amtee tan beekamtu jechuu, intala nama hin arrabsine, intala nama gartee hin xuyne, nama hin dirre, rahima maxxanfattu, sadaqattu, miskiina nyaachiftu, zallamamaa nama miidhameef gartee gargaartu, intala akkanaa turte Khadiijaan. Yoo bareedinaatii bareedina honga gahe, yoo haalaatii haala honga gahe, yoo maqaatii maqaa honga gahe, yoo qabeenyaatii qabeenya honga gahe, yoo maatiitii maatiin sii Qurayshiidha. Yaa Allah, zurriyyaa bareedduu. Waggaa kana haateetii saahiba sii ergatte. Khadiijaan Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam jaalannaani itti ergite jechuu. Eenyu ergite? Saahiba sii ergite. Saahiba sii ergiteeti waan jetteen: "Yaa Muhammad, maa yamnacuka an tatazawwaj?" jetteen. "Yaa Muhammad," jetteen, Nufeeysaan yookaan Nafiisaan bira dheyxeeti, "sila fuudhuu eenyu si dhorga?" jetteen. Hoggaa kana Nabi Muhammad maal je'een? "Maa biyadii maa atazawwaju bihi," bar harkaan qabu waa takka. Yaa Allah, Nabiyyii Rabbii kan khaznaan duniyaa tanaa kannamteef harkaan qabu waa takka hin qabu, maaliniin fuudha je'een. Mee maaliniin fuudha, yaa Nafiisa, mee maaliniin fuudha? Waa takka hin qabu, harkaa waa takka hin qabu, waan itti fuudhu hin qabu jennaani maal je'een? Maal jetteen isiin? "فإن كفيت ذلك ودعيت إلى الجمال والمال والشرف والكفاءة ألا تحب، يعني ألا تجيب؟" Yaa Allah! Sila jetteen, yoonii fi waan ati harkaan qabne, maallaqa horii ati harkaan qabne, gama bareedinaa, gama sharafaa, gama gartee kabajaa, gama bultii, gama gartee waa hundaa yoo itti siyaaman sila hin owwaattu jetteen. Yoonii fi intalti bareedduun, intalti qabeenya qabdu, intalti sharafa qabdu, intalti naamusa qabdu, intalti xaaharaa yoonii fi heerumaaf si gaafatte sila hin owwaattu jetteen. Hoggaa kana nabiin Rabbii beeke jechuu. Ahaa, nama tokkootu isa xalabate. Nama tokkootu intala naamusa qabdu, intala bareeddu, intala gartee kabajaa qabdu, intala horii qabdu, intala seenaallee bareedaa, intala Qurayshii, intala takkaatu isa fedhee beeke jechuu. Waggaa kana duuba man hiya je'een, faman hiya, eenyu isiin sila, eenyu isiin taltii akkanatti Nabi Muhammad amanamaa namaa, irra caalaa namaa, nama dachii tanarratti ejjate, nama gartee yoo bareedinaatiin, yoo naamusaatiin, yoo akhlaaqaatiin, yoonii fi gartee amalaatiin, yoonii fi Muhammadul Amiiniin beekamu hawaasa isaa keessatti, isa san yoo hin jaalanne eenyu jaalatama? Eenyu ka jaalatamu? Miskiinummaadha. Miskiinummaan harka namaa dalaga bara. Yoo dalaydanii harkatta. Garuu nabiyyiin Rabbii miskiina, yeroo kanatti humaan qabu. Saniif maaltu fuudhuu hin danda'u jeen. Yaa Allah, fuunina irratti wajjabdu jechuu bara. Waggaa kana duuba faman hiya, eenyu jennaan maal jetteen? Khadiijaa jetteen. Khadiijaa jennaan, wa kayfa lii bidhaalik? Nabiin Rabbii ni rifate jechuu. Khadiijaa, hay, ana miskiina, akka waan akkana ja'uuti ilaal, ana miskiina, ana waa takka hin qabne, ana gartee dalayduu siimoo akkamittiin isii argachuu danda'a? Wa kayfa lii bidhaalik, akkamittiin isii argachuu danda'a jennaani duuba fa'anaa afcal, anaatuutu walissi fida, anaatuutu gartee waa hunda mijjeessa jetteen. Garuu isiinis akkanumatti dhuftee nabii Rabbii hin gaafannee ni beeki. Khadiijaa duutuu intalti takka nama gaarii, nama haala bareedaa qabu tokko yoo deemtee, yaa abalu, ani amala kee kanaafin si jaaladheeti na heerumi yoo jetteen, qaanyii miti. Akka aadaa teenyatti mumkin qaanyii ta'uu mala, walaakiin qaanyii miti. Rasuula Rabbii Khadiijaatutu dhiheesseef. Nama gaarii tokko, nama gartee haalaa fi amala qabu, nama humna hin qabne tokko yoo intalti takka yoo waa qabaattee qabeenya isii saniin gartee jireenya isaanii kajaarratan tahe ni dandeessi, ni dandeessi. Shari'aa Islaamaa wanni isaa isii dhorge hin jiru. Tokko tokko maal siin ja'an? Yoo niif ifnaa qabu nama tokko, abalu masgiidatti fakkeenyaaf, abalu ifnaa qabi, yoo ifnaaf hin qabne Rabbittiin si dhiisee, wanni akkasii jaamtulleen hin jirtu. Wanni akkas jaamtu shari'aa Islaamaa keessatti hin jirtu. Yoo ifnaa qabde malee, yoo ifnaa qabi, intalti takka dhuftee ifnaa qabi yoo jette, Rabbittiin si dhiise yoo jette, Rabbitti waan akkanaa Rabbitti hin dhiisan. Ka Rabbitti dhiifamee fi ka dhiisellee dilaawaa dhalachuutu. Fuudhaa fi heerumni jaalalarra rarra'a. Rasuulli Rabbiitis jaalatee beeku, osoo jaalachuu baattee Khadiijaan fuudhu. Khadiijaa jaalate. Yoo Khadiijaan hin jaalatamne eenyu jaalatama? Umriin si amata meeqa turte? Amata 40 turte yeroo kana jechuudha isiin. Amata 40 turte. Eegasii kaateeti kaatee Khadiijaan Nafiisaan dhuftee Khadiijaaf himteef. Khadiijaan kaateeti duuba maal goote? Ilma gartee adeera, eenyu, adeera sii jechuudha, Amr bin Asad ja'anii, Amr bin Asaditti ergitee waraqallee ilma adeera isatti illee himtee, hogguma san inninis deemee adeera isatti himee, Abi Xaalibii fi warri Bani Haashim, Hamzaa fi Abbaasii fi faamiliin isaa, maatiin isaa dhufan jechuu. Yaa Allah, gama kaanin adaadawwan isaa jechuudha, adaadawwan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dhufan jechuudha. Duuba hoggaanii fi adaadawwan Rasuulaa alayhi salaatu wassalaam dhufanii, adeerran isaanii jira, Safiyyaa jira, Aatikaa jira, Aatikaa fi Safiyyaa jira, ilmaan Abdulmuxalib, ammallee warra Banii Haashim, Abubakarii jira, Ammaar ibn Yaasir illeen dhufe, Hamzaa, Abbaasi, gartee warra adeerran Rasuula alayhi salaatu wassalaam cuftinuu achi turan. Khutbaa akkasi godhan jechuu. Eegasii ka'eetii, eega gartee ka'eetii, waraqaan ilmi gartee adeera Rasuula alayhi, ilmi adeera gartee Khadiijaa, waraqaan jechuudha, ijisaa bal'aa ture, ka'eetii khutbaa godhe jechuu. Manni irra caalaan manaa, irra bareedaan manaa, irra gartee xaaharaan manaa, irra caalaan bultii guyyaa kana ijaarame. Irra caalaa bultii kan duniyaa tanarra jiru jechu. Irra caalaan bultii, irra bareedaan bultii, irra xaaharaa bultii, irra mana Qur'aanni yeroo duraatiif qara'ame, mana gartee wahyiin yeroo duraatiif bu'e jechuu, mana gartee wahyiin itti qara'ame jechuu, Qur'aanni itti qara'ame, wahyiin itti qara'ame, mana yeroo duraatiif salaanni itti salaatame, mana yeroo duraatiif gartee faamiliin islaamoyte, mana yeroo duraatiif gartee karaa Rabbii keessatti azabamte. Yeroo duraa bu'urri Nabi Muhammad achirraa eegale jechuu, bu'urri maatii jaarrachuu achirraa eegale jechuu, guyyaa kanarraa eegale. Waraqaan ol ka'eetii, waraqaan fi Hakiim bin Hizaam jechuudha, ilma gartee ilma obboleessa isiiti. Safiyyaa jira, Atikaa jira, kanneen dubartiinis ni jiranii. Amma aruuza ganaa aruuza godhuu deeman, dibbee cufa dha'uu deeman jechuu, dubartiin jechuu, ililbee ilil jechuu deemanii beeke. Yaa Allah, hoggaa kana duuba ka'eetii Abaa Xaalib khuxbaa godhe: "Alhamdulillahi alladhii jacala min dhurriyyati Ibraahim." Rabbiif galanni haa gayuu, nuti gartee zurriyyaa Nabi Ibraahimin irraa kan godhe, gartee ka gartee Nabi zurriyyaa Nabi Ismaa'il irraa si galee. Oofee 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 khuxbaa godhe jechu. Ilma keenya kana Muhammad je'een, Muhammad haala isaa, qaraabaa isaa, amanamummaa isaa haaluma beeytan kana. Muhammad Khadiijaa intala Khuwaylid kadhate. Kunootii mahrii isiillee gaala 20, riwaayaa biroo keessatti maallaqa zamana sanii uqiyyaa 20 dahaba jechuudha, mahrii isii kanneetiin jira. Ifi uqiyyaa 20 fi cinaa uqiyyaa 20 dahabaa fi cinaasaa kanneetiin jira. Wallaahi, ilmi kiyya kun ilmaan adeera kiyya, ilma adeera ta'uuf kun haalaa fi amala isaa nama hawaasa keessatti tokkolleenuu isin jalaa dhokatuu miti. Muhammad nama dhugaa dubbatu, nama gartee amanamaa, nama haalaa fi amala qabu, nama nama hin xuyne, nama gartee jaalatamaa hawaasa isaa keessatti xiqqaa fi guddaa. Duuba Khadiijaa intala Khuwaylid kadhannee jirraatii, kunooti mahriisillee gaala 20, hadiisa riwaayaa biroo keessatti mahriisii uqiyyaa 20 dahaba kanninee jirra je'een. Eegasii waraqaan ka'ee dubbate jechuu, ilmi adeerasii: "Rabbiif cuftummaan faarutuu, Rabbiif galanni haa gayuu, Rabbiin gartee kanu caalchisee isin gartee yaa warra Banii Haashim caalmee gartee ummata Arabootaa keessaa qabdan, isin warra haqa godhatu, caalmee keessan Arabni tokkolleenuu hin gartee didu hin jiru. Kabajaa keessanii fi dhaadannoo keessan jechuu, isin gartee namarraa akka caaltan namni didu tokkolleenuu hin jiru. Dhugaadhaa, sharafa kees nuti isinitti hidhamuun sharafa gartee nutiifillee sharafa kabajaadha. Fashhaduu, ragaa bahaa," je'een, "yaa banii, yaa gartee jaarrolee Qureeshii, aniin kuni Khadiijaa intala Khuwaylid kanneetiin jira Muhammad ilma Abdullaahiif diinaara 400n ja'a riwaayaa birootti kanneetiin jira, isii tana maharii isii tana gartee fuusiseetiin jira," je'eetii callise jechuudha. Duuba eegasii Abu Xaalib ka'eetii qeebaleetiin jira je'een. Eegasii ka'eetii Qureeshiinis kaateetii Khadii eenyu Khadiijaa fi Khuwaylid amma booda jaarsaa fi jaartii ja'anitti akkasitti awaajan jechuudha. Eegasii waraqaan ka'eetii, ilmi adeera, ilmi gartee adeera Khadiijaa jechuudha. Ifi jaarroleen Qureeshiin gurguddoon eega khuxubaa godhan booda cuftinuu takka takkatti jechuudha. Aqdii akka gartee hidhan jechuu, hidhanii nikaa eega hidhan booda waliimaa akka godhan, waliimaa nyaata akka nyaachisan, nama nyaata akka nyaachisan jechuu. Sanii Nabi Rabbii sallallahu alaihi wasallam ka'eeti gizeen fi wahin godha jee hoggaan fi gabbahu faqaala lahu. Ilaa ayna yaa Muhammad je'een. Khadiijaan Nabi Muhammad amma aruuza isaatiimi wahiin nyaachisa je'eeti lakki ka'eetii aruuza eegee nikaa godhan booda ka'ee gadiin baa hoggaa jettu Khadiijaan ilaa ayna yaa Muhammad jetteen, eessa deemuu deemte yaa Muhammad jetteen. Deemiitii jazuura yookaa hoo gaala tokko yookaa gaala lama deemii qali jetteen, ummata nyaachisi jetteen. Ka'eetii Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaala tokkoo fi lama qalee akkasitti ummata nyaachisanii, dubartiin kaateetii duffii dibbee gartee qabataniiti akkasitti taphatanii jechuu. Dubartiin kophat taphattee, san booda manni gartee irra caalaan mana asaasni isaa bu'urri isaa jaaramee jechuu. Hoggaanii fi burri isaa jaaramee, Khadiijaan Nabii Rabbii sallallahu alaihi wasallam irra amanamtuu jaartii takkaa Rasuula Rabbii alaihi salaatu wassalaam aarsitee hin beeytu. Nabiin Rabbii waan isa jaalachiisu malee hin godhu, hin gootu, jecha jala hin deebistu, hin aarsitu, hin dallansintu. Laalladhu, Rasuula Rabbii irra caalaa namaa kan dachii tana ifaa gartee nuura duniyaa tanaa kan dachii tana ibse, mashriqii fi maghrib ibse, kan gartee sababaa isaatiin nutiin kuni dukkanarraa ifa baane, sababaa isatti ibidda silaa ka seennu gara gartee ifnana laa ilaaha illallah jannatatti seennu, jaarsa sii abbaa manaa isii kana jaalala isii jaalala malee, kabajaa malee, kabajaa ilmi namaa takkaa kabajamee hin beeynedha Khadiijaan kabajaa turte. Jaalala takkaa ilmi namaa nama jaalatee hin beeyne jaalachaa turte. Khadiijaan horii isii gartee akkasitti horii dila qabdu san abbaa mana isii amanamaa kan gartee na nyaataa na ganaa. Gariin dubartii bar zamana kana jaarsa si hin amantu. Yoo jaarsatti horii kannite, horii jaarsi horii saniin takkaa deemee ta biroo fuudha, takkaa deemee ta biroo waan ta biroo garte waan biroo itti dalaga, yoo kaani kaada yoo waa hedduu ka godhu hedduu jira jechuu. Rasuuli Rabbii takkaa isirratti fuudhee hin beeku. Ka horiin harkaa qabu, ka horii isii harkaa qabu takkaa isiillee aarsee hin beeku. Rasuula Rabbii ni beeytan alayhi salaatu wassalaam. Afaaniin takkaa nama duba tuqee hin beeku, namatti dubbatee hin beeku, nama hin arrabsu, nama hin tuqu. Xiqqaa guddaa ni kabaja. Xiqqaadhaaf akka xiqqaatti gaggodhataaf, guddaadhaaf akka guddatti gartee haaseesiisa. Dubartiin hoyoonii fi gartee isa itti haajamtee, dubartiin yoonii fi gartee isa itti haajamtee dubbiste, dhaabbatee fi haajaa waan haajamte san haajaasii guutaa fi yoonii fi gartee Rasuula Rabbii naman tuffatu, miskiinan ja'u, tujjaaran ja'u, cufa ilma namaatu wal qixatti ilaala. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Khadiijaan takkaa isa aarsitee hin beeytu. Isa kabajuu malee, isa jaalachuu malee. Duuba maatii akkanaa kana osoonii fi akkana jiraniiti maatii biroo ida'ate jechuu. Maatii biroo eenyu faa ida'ate? Khadiijaan ka ilmi adeeraa isii gabricha kan gabricha maatii isaa jalaa kan gabra ta'e jechuu, gabricha isii Zayd ilma Haarisaa kanniteef. Zayd ilma Haarisaa haala Zayd ilma Haarisaa mana Rasuulaa keessa jiraatan. Faamilii meeqa tahan? Afur tahan. Deebi'iitii Ummu Ayman Barakaan jechuudha. Haati kan Rasuula Rabbii guddiste isiinis mana Rasuulaa galti. Laalladhu. Amma maatiin heddummaate. Sanii waliin Aliin ilmi Abii Xaalib yeroo ilma xiqqaa amata 6 ture yeroo kana jechuudha. Aliinis adeerri gartee mana adeera isaa waan guddate, Rasuulli mana adeera isaa guddate. Mana adeera isaa guddiseemi isaa ijoollee adeerri isaa isaa amata 8 waan guddisee jecha, Aliin gaafa dhalatee adeerri isaa kun ilmaan hedduu waan qabuu jecha waan nyaachisu hin qabu, waan obaasu hin qabu. Ilma takkanaa sirraa fuudha je'eeti gizee obboleeyyan isaanii ilmaan biroo fudhatan, inni ka'eeti Alii ilma Abii Xaalib jechuudha, Alii fuudheeti mana Rasuulaa kana fide jechuu, mana isaa kana fide jechuu. Aliin kunis ijoollee xiqqa gaafa Aliin, Alii fi Faaximaan umriin isaanii hedduu walirra jechuu, hedduu miti, ati walirraa fagoo. Gaafa Faaximaan heerumte isiin amata 15, Aliin ama 27 moo ama 26, Aliin gaafa Aliin jechuu inni ama 27 moo akkana, ama 27 ama 26 akkana. Faaximaan amata 15 turte gaafa isiin heerumte. Garaagarummaa isaanii toora ama 8, toora ama 7. Toora amata 10 wahiiti jechuu. Toora amata 11, 12 garaagarummaan Faaximaa fi Alii jechuu. Faaximaan sii taha Alii naa tahi yookaan Alii naa tahi Faaximaan sii taha akka warra Facebook jahu kanan sayin. Duuba garaagarummaan isaanii akkana amata 15, amata 27. Duuba Aliin gaafsan ijoollee ture mana isaa fidatee jechuudha. Amma maatiin heddummaate. Ummu Aymani jira, eenyu nabii Rabbii jira, Khadijaa jira, ammallee deebi'iti Zaydi jira. Zayd ilma Haarisaa jira jechuudha. Zayd amma Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam gaaf tokko Zaydiin kuni nabii Rabbii jaalate. Hedduu jaalate bakka. Rasuula Rabbii jaalala inni jaalatu si himuu hin danda'u. Hizaaba malee jaalateeti. Jaalatee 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 jennaani gaaf tokko warri isaanii dhufan. Maatiin isaa dhufan jechuu isa barbaada. Adeera isaatii fi adeera gartee Zayd ilma Haarisaa Haarisaatii fi Kaab ja'aniiti wanti isaa adeera isaatii fi abbaa isaatu Yaman karaa naannoo Yaman kanaa dhufan. Hoggaan ifi dhufan Nabi Muhammad bira dhufanii Nabi Muhammad Makka keessa taa'uu ture jechuudha. Osoo taa'u jiruuti ilma keenya yaa dhufanii itti ol seenan amma gaggaafachaa gaggaafachaa dhufan seenaan dheeraadhaan sa'aa dheeraan turu je'eeti dafeetiin isinirraa gabaabsa. Hoggaan ifi dhufee Nabi Muhammad harkanii yaa Muhammad je'aniin yaa isin gartee yaa warra Qureeshii warra gartee Ka'abaa uffisuudhaan beekamu yaa warra nama nyaachisuudhaan beekamu yaa warra akkanaa yaa warra akkasii je'ee faarsee Rabbii ja'iiti yoonii fi gartee ilmi keenya si bira jira ja'anii ilma keenya kana gumaa ni kafalla mata bita yookaa hoo mata fura ni kafalla ilma keenya kana nu deebisii jennaani Nabi Muhammad bakka ciqilfachurraa ol ka'eetii waan je'een jarana je'een ani ilma keessan yoonii fi isin filatu tahe gumaa keessanillee isinirraan barbaadu furadha yoo kana filatu tahe ammoo ana filataa je'een hoggaa kana yaamsisan jechu abbaa fi ilminis abbaa fi adeerri ni dhaabbatan sani Zayd dhufe jechu Zayd dhufeeti Nabi Muhammad waan je'een yaa Zayd je'een jara kana ni beeytaa jennaan eeyyeen nin beeka je'een eenyu jennaan kuni abbaa kiyya Haarisii kaanis adeera kiyya je'een akkasii hunootii si fudhachuuf dhufaniiti gumaa ni kafalla jennaan lakkii yoo ka isin filatu tahe furadhaa ilma keessanii yoo kana filatu tahe ilma kiyyaan je'eeni filadhuu je'een hoggaa kana duuba siin filadha je'e jechuu ani siin filadha sani abbaa fi adeerri rifataniiti hay sila atiin kuni gabrummaa irra filattaa bilisummaarra gabra taatee jiraachuu feetaa bilisummaarra nuti gartee abbaa kee adeera keetirra Muhammad filattaa ja'aniin eeyyeen niin filadha je'een Muhammad je'een waan isin lamaan naa taatan inni kopxiin naa taha je'een gaarommina isaa yoo gaarommina isaati yoo jaalalaati yoo ilma godhachuuti waan ati isinii atii fi inni waan abbaa yaa abbaa koo waan atii fi adeerri kiyya naa taatan Muhammad naa taha je waan kana daran naa taha je'een. Hoggaa kana duuba Nabi Muhammad achi taa'uu ture yaa jaarrolee Qureeshii je'een dhaggeeffadhaa je'een Qureeshiin bakka takka walitti qabamtee Makka keessa turte dhageeyaa je'een ani amma booda mucaan Zeyd je'een yoonin ani du'e na dhaala maqaan isaatilleen yoonin ani du'e na dhaala yoo inni du'ellee niin dhaala aniin kuni maqaan isaa Muhammad eenyu Zayd ilma Muhammadii je'een amma booda maqaan isaa Zayd ilma Muhammad ja'amee haa yaamamuu je'e hoggaa kana maal tahe abbaanii fi adeerri qalbiin isaanii gammadan jechuu ahaa idaanuu mucaa keenya gartee nama akkanatti ilma godhatu argate jechuudhaani gammadan jechuu hamma Rabbiin sigalee abbootii isaaniitiin yaamaa je'ee Rabbiin aayata buusutti Zayd ilma Muhammad ja'ameeti moggaafamaa ture jechuu seenaa if dandeehe qabdii jechuudha duuba sigalee seenaa if dandeehe qabdii yaa obboleeyyan kiyya duba Khadiijaan osoo akkasii jiraattuuti Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam Khadiijaan ilma intala duraa garaa godhatteef. Yaa Allah, gammachuu Rasuulli Rabbii gammachuu inni gammade bishaaraa dura abbaa tahuu deema ija isaa ijaan arguu deema yaa Allah. Hoggaa kana Khadiijaan hin turre, eega gartee aruuza seentee osoo hin turin garaa godhattee intala duraa Zeynab abbaa intalaa abbaa dubraa ta'e jechuudha. Eegasii abbaa dubraa tahee Rasuulli Rabbii intala isaa tana Zeynab haalaan jaalataani akkasitti osoo jiraatu hin turre hogguma san wal jala jechuudha. Ruqiyyaa dhalteef, eegasii Ummu Kulsuum dhalteef, eegasii Faaximaa dhalteef, eegasii Qaasim dhalteef, eegasii Abdullaah dhalteef. Ijoolleen dhiiraa garuu hin turre. Isaan ijoollee xixiqqoo lachuutu ijoolleen dhiiraa duuteeti. Ijoolleen afran Islaamummaa dhaqqabdee Islaamummaa keessatti Islaamawaniiti, dubartiin afran Islaamawan. Khadiijaan ilmaan jaha deesseef jechuudha. Ilmaan jaha deesseef. Ilmoo maayyii ilmoo takka. Rasuulli Rabbi ilmaan torba qaba. Torban irraa ilmoon Ibraahim Maariyatul Qibxiyyaatu dhaleef. Maariyaan gabra malee Rasuulli Rabbi tan nikaa godhatee jaartii jaartolee Nabi Muhammad keessaa lakkaawamtu isiin ta inni gartee kadhatee warra isaanii dhaqee kadhate hin lakkaawamtu. Maariyaan maaliif jennaan isiin waan gabra taateef, gabrittiin yoonii fi gartee gooftaa isiitiif dhalte ni bilisoomti. Ni bilisoomti jechuun gabrummaa sanii ol sigalee ni bilisoomti jechuu. Saniif sababaa ilmoo dhalteef sanii fi isii warra Masriiti, warra Masriiti. Maariyaan warra Masriiti. Masriirraahi akkasitti Muqayqis jedhanii mootummaan Masrii isii fi obboleettii isii Rihaanaa moo Hannaa moo Rihaanaa jedhaniini waliin ifi gaangee takkaa jira. Ammaas gaangee takkaa fi eenyu intalata eenyu ummahaatul mu'miniin eenyu maqaan sii taniin amma isinii hime kana Maariyaa warra Qibxiiti. Isiin warra Qibxiiti, warra Masriiti. Achitti akkasiin Rasuulli Rabbi ilma tokkichaa Ibraahim isirraa dhale malee ilmaan hunda, ilmaan jahanuu Rasuulli Rabbi eenyurraa dhale, eenyurraa argate? Khadiijaarraa argate jechuu. Duba Khadiijaan tuni ilmaan isaa eegasii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waa hunda keessa ni jaalatti. Gaaf tokko laal Haliimaatutu bira dhufe, osoonii fi Haliimaan bira dhufte jechuu. Sanii Haliimaan gizeen ifi dhuftee Nabi Muhammad mana keessa hin jiru ture. Khadiijaa bira dhufteeti Muhammad ni jiraahii jetteen. Ati eenyu jennaan ana Haliimaadha jennaani. Amma Rasuulli Rabbii dhagahe jechuu. Dhage ummii ummii ijee jechuu. Laal ummii ummii haadha isaa yaadate, yeroo bareedduu san, yeroo isaa ijoollee Aaminaan haati isaa Halimatu Sa'diyyaa kannitee akkasitti fuutee ganda Banii Sa'ad achi geessiteeti harmasii amata meeqa guutuu obaasaa turte sun haadha isaa jechuudha. Si galee Halimatu Sa'diyyaa eegasii ummii ummii je'ee ka'ee ansuulaa isaa fuudhee afeefii yaa haadhatoo taa'i je'eeni, maal haajamte bar abaariitutu ganda bu'ee jetteen, akkana akkana waan nyaannu dhabne jennaan akkasitti Khadiijaan re'ee 20 fi gaala gartee itti bishaan itti waraabanii fi kana hunda maallaqa siirraa jechuu akkasitti kannitee fi akkasitti sinqii ajaa'ibaa sinqeeffatteeti Haliimaan haatee kutte jaan. Duuba maali Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam Khadiijaan jechuu waan Rasuula Rabbii jaalachiisu hunda ni gooti. Hunda. Yaa Allah. Awoo yaa dubartii teenya. Yaa dubartii teenya, Rabbiin jaarsa keessaniif akka Khadiijaa Rabbii isin haa godhu. Bar hoggaanii fi dubartiin takka ummahaatul mu'miniin fakkeenya hoggaa ja'anii himan akkanumatti taarika ja'aniituma gartee waan imimmaan tana ashaangulitii gadhiisan kana hin sayin. Khadiijaan maaliif maal jaarsa siitii godhaa turte je'iiti. Akkasii akkamittiin taha jaarsa kiyyaaf, abbaa mana kiyyaatiif. Si galee abbaa mana kiyyaatiif akkamittiin akkana tahuu danda'a? Abbaa mana keessaniitiin Rabbi isinii haa qajeelchu. Abbaa mana keessanii Rabbiin jaarsa gaarii Rabbiin isinii haa kennu. Duuba kan qabne Rabbi jaarsa haa kennuuf, jaarsa gaarii isinii haa kennu. Duuba Khadiijaan hedduu hedduu Rasuula Rabbii waan inni fedhu hunda gootiif. Inni waan takka feenaan irraa beeyti, laal fuularraa beeyti waa hunda jechuu. Duuba rakkoo Rasuula Rabbii gizeenii fi gartee sifaa saalaa ni beeyti. Jaarsa sii amata meeqa hojii jiraattee beeyta? Amata 15 booda wahyiin itti bu'e. Rasuula Rabbii isaa gaara gartee. Baatii Ramadaana amata san dura, gariin ama 3 dura ja'a, Ramadaana geenyaan isiin tuni sinqii sinqeessiteef, nyaata hunda gootiif. San booda kaateeti sinqii gootiif, sinqii sinqeessiteefi sinqii san fudhateeti gaara Hiraa seena jechuudha. Achi seeneeti Rabbi isaa gabbara. Akkamitti gabbara? Tafakkuraataan gabbara. Si galee, uumama Rabbii kanaa tafakkuraataan gabbara Rabbii isaa. Baatii Ramadaana gizee sinqiin irraa dhume gabbu'a. Gabbu'eeti Khadiijaa irraa sinqii fudhateeti deema. Ammas gizee sinqii irraa dhume gabbu'a. Gabbu'eeti isiin sinqii kana sinqeessitee, cuqqaaltee fi maal gootee akkasitti kanniti. Deemi, akkana godhi, akkas godhi hin jettuun. Ilmaan isiitu guddise. Beeki, yoo jaartiin mana keessaa nagee qabaattee, dhiirti babbareedduun asii amma ala baatee akkanatti suufa uffattee, akka dooktara ati gartu, piroofeesara ati gartu, egaa babbareedan ati gartu kun, ka jaartiin qaba jee deemu kun, haquudhuu qabduuf jaartii mana keessa jirtu sanii beeka. Ka meeqa cuqqaaltee taa'u jirtuuf, ilmaan isaa guddistuuf, ka gartee nyaata, dhugaatii isaa, uffata isaa, mana isaa bareechitee waa hunda gootuuf. Inni bareedaan akkanatti agartu kun isa qoftii sittiin fakkaatin. Yoo isiin achii gaariin taane, yoo isiin dubartiin, jaartiin jechuu, mana keessaa gaariin taane, yoonii fi dubartiin jaartiin hamtuu taate, wallaahi dhiirti gabbaatee waa godhuu hin dandeessu. Osoo Rasuulli Rabbii, laal, Rabbiin qopheessuu jiraa fi beeytaa maal qopheessaa beeytaa? Risaalaa guddoo, risaalaa dachii samiin ba'achuu dadhabde. Risaalaa dachii samiin ba'achuu dadhabde. Kalimaa Rabbii gaaratti amaanaatti kannamee gaarri dide. Samiitti kannamee samiin didde. Dachitti kannamee dachiin didde. Mukaacitaan dide. Amaanaa guddoo, amaanaa risaalaa Rabbii guddoo, amaanaa san kan ba'atee deemuun, ba'aa guddaa kan ba'atee deemuun, Nabi Muhammad jaartii jabduu feesisaafi jechuu, jaartii isa jabeessitu, jaartii irree taatuuf, jaartii gartee humna taatuuf, jaartii ilmaan isaa guddiftuuf, mana isaa guddiftuuf, waa hunda, huccuu isaatii fi waa hunda isaa gootuuf, jaartii akkasii Rabbi qopheesseef. Khadiijaa jechuun. Khadiijaan jaartii jaartirra caaltu, dubartii dubartirra caaltu, haadha haadharra caaltu, haadha haadharra caaltu jechuudha. Tanaaf takkaa akkana godhi jetteeni hin beektu. Ni beeyti. Laal, jaarsisii risaalaa guddaatutti dhufu jira. Waan guddaatutti dhufu jira. Waan gartee dachii samiin ba'achuu dadhabdee itti dhufu jira. Saniif qopheessu jirti laal. Akka nyaata hoggaa, obboleessoo, nyaata bareeda ati nyaattu kun wayi jaartiin tee safaatti qopheessite. Nuti nyaachuun laafaadha bar, dhiirtii bar numa nyaanna. Ah, ni mi'aawa. Maal soogiddan qabu maarre, waan soogiddan qabne isiin kophaa shunkurtaa cirtee, timaantim cirtee, maal gootee, selaxaa cirtee, kaan gootee waa meeqa waliin laayixee akkasitti fuutee bilcheessitee si kannite. Soogidda qabaachuullee baatu, ah aboo, maashaa Allah, maashaa Allah, inshaa Allah, hoggaa takka takka soogidda xiqqishoo itti wanti faa godhi jetta. Maali, soogiddan qabu, ani nyaata kana hin nyaadhu akkam? Wallaahi Rabbi nu haa araaramu. Dhiira Rabbi nu haa araaramu. Dhiira Rabbi nu haa araaramu. Hoggaa takka takka jechuun dhiira gariitiin baana beektaa, hundaa miti. Si galee, Rabbi nu haa araaramu. Duuba waan isin laffaatee gootee tana, maashaa Allah, maashaa Allah jetteetuma gartee soogidda yoo hin qabaannillee, yoo barbareen irra kuteellee, si galee, bishaanuma qabbanaawaa gubbuma dhugaatuma akkasitti bira kutta malee, soogidda hin qabu, maali hin qabu, maali kuni yoo jettee gaarii miti jechuu kiyya. Li'annahu laffaatii isii sanis laaluu qabdaa jechuu kiyya. Laffaatii jaartii teetii san laaluu qabdaa beektaa. Duuba Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkanatti fuutee sinqii gootiitti ergite. Bakka kana namni laalu hin jiru gizee hedduu beektaa. Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam osoo mana isaa keessatti nagee qabaachuu baate, osoo mana isaa keessatti gammachuun jiraachuu baate, beeki, alarraa hoggaanii fi isa kijiboomsanii, isa gartee waa ja'aniini, isa arrabsanii, isa gartee xiqqeessanii, isa tumanii, isa waa meeqa godhanii, tan mana keessatti bakka inni cabetti guutti isiin. Laal, lahamaa goote. Lahamaa beektaa? Lahamaa goote. Bakka inni cabetti isiin lahamti, inni energy argata jechuu. Si galee, energy argata. Humna harkata. Mana keessaa haa utubaa qaba. Hoggaaniif inni alarraa akka malee tahee dhufe mana keessaa ni guutama. Haariyaan deebi'a. Ammaasis akkasitti risaalaan tun as geesse. San booda Rasuula Rabbii gizeenii fi sinqii fudhatee deemee amata sadaffaa irratti iqra Jibriilitti dhufe jechuudha. Yaa Allah! Laal, Jibriil maaliin sii makaa uumama isaatiin rifate jechuudha. Rifate Rasuula Rabbii, dhiiroo jinniin na dhufe moo maali jedhee, waan malaa'ikaatis takkaa dhageen beeku rifateeti sani iqra je'een, qara'i je'een. Maa ana biqaari, ani Rasuula Rabbii qaroon beeku walaa katabuun beeku. Inni nabiyyi ummiyyiidha. Nabiyyi gartee nabiyyi waa qara'ee waa dubbisuu hin dandeenye. Kuni mucjiza, kun mucjiza. Nabiyyi qara'ee waa qara'uu hin beeku. Rasuula Rabbii yoon fi gartee harfii takka bira keesse hin beeku. Nagarsiisaa ja'a. Nagarsiisaa je'ee haqa. Malee Rasuula Rabbii nabiyyi ummiyyiidha. Rabbiin waan akkas godheefi qaba. Maaliif akkas godhe yoo kajattu ta'e, osoonii fi Rasuula Rabbii nama waa katabuu fi waa baru ta'e maal ja'aniin? Yahudaa fi Nasaaraarraa koppii gootee si galee kitaaba isaanirraa koppii gootee dhuftee afaan Arabatti nu jijjiirteeti amantii jettee fiddee ja'aniin. Duba Rabbiin akkam godhee uume isa? Akka inni hin baranne, akka inni gartee hin baratin jechuu. Nabiyyii ummiyyii hagartee dubbisuus hin beeyne, qara'ullee hin beeyne. Kuni mucjiza, kuni qaanyii miti, mucjiza, qaanyii miti, mucjiza, li'annahu Rabbiin akkana godhee uume. Walaakin ummata isaa qaraatirratti kakaase akka qara'an. Iqra je'een. Durri ayanni dhufee qara'iidha, dubbisi, qara'i, qara'i, dubbisi. Ummata nuti nahnu yaani ummatu nuti ummata gartee waa dubbisu, waa qara'u. Garuu if booda deebineeti ummanni garbii, ummanni adii warra qara'uu fi warra waa dubbisu tahanii, nuti osoonii fi isaan jala deemnu banne, asuma jidduu bannee jechuu si gala. Meeqa keenyaatutu qubee gartee jajallisa asuma keessattuu si gala? Waan takka dantaan dhabin hoggaa waa barreessitan Facebook irratti qubee laal. Nama dantaa dhabe akka fedhettiin kataba, namni fahamuu ni fahama je'ee katabbiin takka takka hin amma ani katabbii takka takka hin fahamu. Facebook irratti waan namni katabu waan takka hin fahamu, garuu warra wal fahamuu jira. Ani hin beeku, warra akka isaaniitiin saan beeku, warra wal fahamuu jira, wal fahamee komantii wal jalaa waliif kennuu jira. Qubee sirreessaa hoggaanii fi barreessitan akka gaarii sirreessaa. Yoo hin beekne baradhu, yoo hin beekne itti cinqamii baradhu. Si galee? Baradhu malee dantaan dhabin. Waa barachuuf dantaan dhabin, hoggayyuu baradhu, baradhu, baradhu. Duba Khadiijaan hoggaanii fi Rasuul Rabbii Nabi Muhammad dhufee qara'i je'eeni, ani qara'uu hin beeku jennaan, fuudhee qabee hacuuceen hamma lubbuun isaa gartee hokkee geesse, hamma lubbuun isaa bahuu geessutti. Eegasii gadhiise, eegasii qabe, eegasii gadhiise, eegasii qabe, eegasii iqra bismi rabbika alladhii khalaq, si galee? Khalaqa al-insaana min alaq irra buusee jechuudha. Eegasii eessa fiige? Mana sii fiige. Eessa dhaqa bakka biroo? Khadiijaa bira fiige jechuudha, si galee? Zammiluunii, zammiluunii, daffiru, zammiluunii, na hagoogaa, na hagoogaa jechaati onneen isaa dhawachaati dhuftee dhufe jechuu. Cahaa dhufeeti Khadiijaa irra dhufeeti qomasi Khadiijaan akkasii fi qabde jechuudha. Qomasiitti akkasii fi qabdeeti ansoolaa birdilibsii fuutee, waan uffata gartee furdaa fuuteeti isa gartee hagoogde jechuu, hamma onneen dhawattu sanirraa qabbanoytutti. Gizee onneen sanirraa qabbanoyte, maali, maal taatee jetteen. Yaa Khadiijaa, barana gartee ani waan beeyne, barana dhiiroo wayin tahuu deema. Egaa gurbaa tokko anatti dhufe, iqraa jee akkasin na qabee lubbuu haga lubbuun na baatu takkaan gahee akkana akkana jeetti himnaan, wallaahi Rabbiin sin xiqqeessu jetteen. Shuuf, shuuf, deebisa. Uu, jaarsa kiyya jinniin narraa dhawe, jaarsa kiyya budaan narraa nyaate, jaarsa kiyya maarree narraa ta'e, jaarsa kiyya duraanuu bultii tiyya hin fedhani, namaatutu sihirii na godhe, jaarsa kiyya amma faa zamana kana faa xiqqishoon tiyya hay sihirii itti godhan kanuma akkana hin jenne jechuu. Wallaahi jetteen, Rabbiin sin xiqqeessu jetteen. Si gale ati? Nama gartee nama miidhame gargaaru, ati nama nama keessummeessu, ati nama gartee zallamame dhaabbattu, nama miidhameef dhaabbattu, nama gartee waan namni biroo bira akhlaaqa haala bareedaa waan namni biroo biratti hin argamne si biratti argamu jetteetii waa hedduu makaarimul akhlaaq hedduu lakkooytee fi wallaahi Rabbiin sin xiqqeessu jettee fuutee ilma adeerasii bira geessitee, ilmi adeerasiitiif mee ilma obboleessa keetii kana dhaggeeffadhu jetteen hoggaaniif itti himu, yaa kunooti akkana akkana jennaani, Waraqaan maal jee? Yaa laytanii osoon ifin dardara ta'e. Wanni si namni gurbaan si dhufe sun annaamuusu alladhii isa gar naamus jedhanii Jibriil hagartee nabi Muusaatti dhufaa ture sani isa saniitu sitti dhufe. Way sheenaatoo jee, osoon ifin dardara ta'e gaafa ummanni kee biyyaa si baasan jennaan, hay ummanni kiyya biyyaa ana baasuu ta'anii jennaan, eeyyeen, waan ati dhufteen kana jechuu, waan garteen nabiyyiidha jettee nama dhufe hundaahu biyyarraa baasanii je'een, biyyarraa baasan je'een. Akkasitti gizee lammadaatiis isaa karaa deemu jiru Jibriil guutuusaa goflaa 600 wajji mashriqii fi maghrib aduu dhooysee jiru, mashriqii fi maghrib guutee jiru, samii fi dachii tana jidduu kursii gubbaa taa'eeti arke jechuu. Maal jee? Hoggaanii fi arkeen rifateeti jilbaan gakkufe, jilbaan gakkufeeti. San booda maal je'een? Yaaboo je'een. Eegasii fiige jechuu, fiigee gad deebi'eeti. Hoggaa fiigee gad deebi'ee, fiigee gad deebi'ee, hoggaa fiigee gad deebi'ee, dassiruunii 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 je'een, na hagoogaa, na hagoo, nama maraa, nama maraa jechuu sanii. Yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir je'een Rabbiin nabiyyummaan erge jechuu. Yaa mammarata, yaa ayyuhal muddathir qum fa'anzir warabbaka fakabbir je'een itti erge jechuu. Eegasii ka'ee nabiin Rabbii khutbaa godhus seene, ummatatti ummata yaamus seene. Khadiijaan manaa fi ilmaan isii ijoollee Abii Lahab Utbaa fi Uteybaa ja'aniiti, Ummu Kulsuumii fi Ruqiyyaa ijoollee lamaan Abuu Lahabii Abii Lahabiitu, Ummu Jamiil, tabbad yadaa Abii Lahab, Ummu Jamiil jaartii Abii Lahab, Ummu Jamiil nama walit dirtuu, faradduu, nama walit dirtuu deebi'iitii gidaarri isaanii tokko, gidaarri gartee Rasuulaatii fi gidaarri Khadiijaatii fi gidaarri Khadiijaatii fi gidaarri Abii Lahab tokko, gidaaratti aanu jechuu, manni ollaa waliin maxxansaa jechuu, gidaarri isaanii tokko. Waan ajaa'iba isiniif ta'u hedduu azaagoti. Achi duubaan gizee Khadiijaan kaateeti distii nyaata gartee godhattee achi duubaani tortora itti gadhiisti, itti ganneeti, ollaa hamaa jechuu, ollaa qoree baanan sani, ollaa qoree baanan sani. Ummu Jamiil ati akkasitti itti gadhiisti. Khadiijaan kana cufa obsiti. Khadiijaan eegasii Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaam waggaanii fi ergame booda Abii Lahab ka'eeti ijoollee dubra Rasuulaa lama ka ilmaan isaa Utbaa fi Uteybaan fuudhee jiru, dubra Rasuulaa lama hishtii garaa gubuuf, Rasuula Rabbii garaa gubuuf, Khadiijaa garaa gubuuf ilmaan isaa hiikan. Hiikaa je'een, hiikaa je'eeni hiikan. Si galee? Hiikaa je'eeni hiikan. Duba ijoolleen tiyya sababaa keetitti hiikamtee bultii dhaban hin jenne. Wallaahi obsitee, ijoolleen illeen yaa abbaa keenya sababaa keetitti dhabne hin jenne, obsanii islaamummaa akkatti dhufteen si himu jira. Bar islaamummaan tun bar dhiigaan dhufte, obboleesso, bar laffaatii meeqaan dhufte. Way akka nama taphatti bar hin dhufne. Bultiin meeqa diigamtee dhufte. Bar ijoolleen Rasuulaa hiikamteeti bultii isaanii dhiisanii lachuutu jechuu hiikanii deemanii bira. Si galee? Eegasii ka'aniiti Abii Lahab abaarsi Rabbii isarratti haa jiraatu, maayirratti maal tahe? Khadiijaan ijoollee sittis qabattee odoo obsituu wixxina yookaan qoqqoobbii baanan, maaqaba baanan gartee amma 3 guutuu Qureeshii irratti irra kaayanii akka irraa hin binne, akka ittiin gurgurre, akka irraa hin fuune, akka hin dubbisne, akka salaam hin jenneen, akka mana isaanii hin seenne, akka maal hin jenne, waa hedduu jechuu. San cufa obsitee mana sii teessee. Wanti qe'ee gartee Abii Xaalib taa'anii hamma Khadiijaa waan nyaattu dhabdu takka geesse, waan nyaattu dhabdu takka geesse. Intaloon qabeenya sii guddaa san ta Qureeshiin guutuun qabeenya siitiif, si gale, bareedina siitiif, qabeenya siitiif isii fuudhuu akkasitti fiigaa turan, Rasuula Rabbitti baastee qabeenya sii Islaamummaa kanarratti fixxee. Namni yeroo jalqabaatiif Islaamawee isii dubartii, namni yeroo jalqabaatiif Islaamawee dubartii, namni yeroo jalqabaatiif wudu'a barate dubartii, namni yeroo jalqabaatiif salaate dubartii. Jibriil Rasuula Rabbii barsiise, Rasuula Rabbii Khadijaa barsiise, salaataas walaa wudu'allee dubartii. Laal, dubartiin sadarkaan isiin qabdu si gala. Ta shahiiddee Sumayyaa dabar, namni yeroo duraatiif shahiide Sumayyaa. Deebi'iitii Khadijaan akkasitti osoo jirtuu kaatee duutee jechuudha. San dura sadarkaa isiin hedduu qabdi. Ani amma ifirraa hin gaggabaabsa jeeti. Maal jee Rasuula Rabbii gaaf tokko Jibriilitti dhufeeti, Khadijaan weelkaan nyaata gartee fiddee fagoorra kan dhufu jirti. Khadijaan dhufu jirti jeen, weelkaadhaan gartee weelkaadhaan dhufu jirti. Itti himi jeen, salaamtaa Rabbiitu salaam siin je'ee, Rabbiin salaamtaa siif erge, mana jannata keessatti kan gobeensa dahabaatiin, gobeensa beeytanii, gobeensa dahabaatiin jaarame, kan iyyeensaa fi dadhabbii hin qabne, mana akkasii san Rabbiin si jaare yaa si galee. Khadiijaaf wahyii kana buusuu fi samii torbanii ol Jibriil dhufe. Obboleessoo, haqa godhatti kaaboo boo, obboleessoo, haqa godhatti bar. Laffaatii isin laffaati bar. Jannanni bar qaaliidha. Jannanni way akkanuma dhufa seete? Jannanni way Facebook irraan akkanatti wal wantii ja'aniif dhufa seete? Jannanni qaali, laffaatiin dhufa. Azaabas laffaatumaan seenan bar. Ciffaraa meeqa dhaqanii hurkaa kana xab godhaniituma azaaba seenan malee way akkanumatti ta'anii way bilaashitti azaaba seenan hin jiru. Jannataas laffaatiin seenta, xab gootee hurkaa kee. Mana jannata keessaa kan gobeensa dahabaatiin jaarame, iyyeensa hin qabne, mana iyyeensa hin qabne, dadhabbii hin qabne, salaamtaa Rabbi biraa. Obboleessoo, atiin kuni nama Juhaar hedduu jaalatu tokko, Juhaariin, Juhaar public irratti "Assalaamu alaikum" yoo siin jee hagam takka gammadda? Nama Dr. Abiyyi hedduu jaalatu, Dr. Abiyyi akkam je'ee si hojii yoo footoo ka'ee salaam siin jee hagam takka jaalata? Falillaahi almathalu al'aalaa. Laalladhu, namni Tiraamp jaalatu, Tiraampiitutu dhufee salaam salaam siin jee, oo umrii tee guutuu haasoyita. Ilmaan keetuu bar pirezidaantiin Ameerikaa Tiraamp kajaaniin akaakuu kiyya isaa hojii footoo ka'ee siin jaa. Gammachuu san jechuu akka taarikatti namni haasawu. Maalayyaa Rabbul Caalamiin, Rabbii caalamtootaa, kan duniyaa fi dachii fi samii tana uume, ka atii fi ana gartee uume, ka duniyaa tana qollofe, dhukkuba koronaatiin qollofe. Rabbii caalamaa saniitutu laal, Rabbii koronaa aboo laal fakkeenya bareedaa gizeen sii fidu. Rabbii koronaa caalama kana cuufsiiseetutu Khadijaa salaam jeen akkam jetta? Khadijaa salaamtaa ergeef. Rabbii caalama kana cufsiise koronaa, dhukkuba koronaatiin. Rabbii dhukkuba koronaa caalama kana cufsiiseetu samii torban irraa salaamtaa ergeef Jibriiliin. Yaa Allah, yaa Allah. Salaamtaa ergeef. Allahu salaam jetteen. Rabbiin gartee maqaan isaa salaami. Kan nageeni isarraa eegalu, kan gartee nagee godhu, kan maqaan isaa nagayaa assalaam. Waaleyka assalaam hin jenne beeki. Waaleyka assalaam yoo jette hin ta'u. Rabbi irratti nageenii haa jiraatu. Rabbiin mataan isaa nagaya, isa kan nagayee nama godhu akkamiin nageenii isarra jiraata? Seere Jibriil irrattis nageenii isarratti haa jiraatu, ati irratti illee nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu jetteen. Yaa Allah, maasha Allah. Akkasitti bashareen jechuu. Khadijaan giiftii dubartiin teenya ta ijaan asirra ijaan na agartu gaafa jannata seente giiftiin tee Khadiijaadha. Waji teesseeti. Mumkin mee taarika dabarsite naa haasayuu jettan, afaan isiirraa waan dabarsite cufta sii himti jechuudha. Faaximaan si cinaa jirti, ilaalladhu. Khadiijaan, Maryam si cinaa jirti. Aasiyaan si cinaa jirti. Yaa Allah. Mee naa odeessi mee jettaan. Mee maal dabarsitee jettee itti teessee dhaggeeffatta jechuudha. Egaa. Laffaatii ati laffaate maal faa dabarsite jetteeti. Giiftii dubartii hundaaf giiftiidha jannata keessatti. Khadiijaan gaafa du'uu deemtu, Rasuula Rabbii gaafa du'u, aamal huzni jedhama, amata gaddaa jedhamee beekama. Amata gaddaa gaafa isiin duute jechuudha, amata 10ffaa irratti duute. Abi Xaalibii fi isa jidduu guyya 3s jedhanii, baatii 3s jedhanii, guyya 3s jedhanii, alaa kulli haal akkasitti gadda guddaa itti dhagahame. Rasuulli Rabbii ijoolleen sii boochee, yaa haadha toonyaa jedhaniiti. Yaa Allah, wallahi seenaan sii haalaan nama boochisaa. Waa kana qofaa miti, hedduudha. Alaa kulli haal waan takka akka fahamtan abdiin qaba. Rabbiin yaadaa fi muraada isin haa guutu, waan niyyattan isin haa kennu, nagayaan nuu jiraadha. Seenaa ummahaatul mu'miniin borus yoo Rabbi jee ta Sawdaatiin isinii fida insha Allah. Sawdaa bintu Zama'a. Ummahaatul mu'miniin tartiibaan oofna, isin hordofa, laal, share godhuu wallaahi hin dadhabinati. Ummahaatu haadholee teenya jechuu si galee, haadholee teenya tartiibaan akkasitti oofnaa jechuu. Insha Allah boru Sawdaa eegalla, Sawdaa itti ansina. Jaartii lammataa ta fuudhe Sawdaadha. Yoo Rabbiin jee nagayaan nuu jiraadha, yaada muraada isin haa guutu, du'aayii nutiif illee godha, amtura Rabbiin isin haa eegu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.